meeshaan guddaan hiyyummaa ittiin diignu tajaajila. Misoomni kan jiru, qabeenyi uumamuun kan jiru, jireenyi uummataa jijjiiramuu kan jiru tajaajila keessa. So hagam tajaajilli uummata bira akka ga'u, tajaajilli jiruuf jireenya uummataa akka jijjiiru hagam gootee kan jedhu is very critical. Amma caasaa keenya jalatti iddoo meeqa kan namni tajaajila barbaadamu sana uummanni irraa argatee seektara meeqa, magaala meeqa, godina meeqa uummanni kan itti quufaa jiru. So tajaajilli properly yoon kennamneen alatti jijjiiramni dhufu tokko iyyuu hin jiru. Tajaajila kennaan jirtu taanaan hiyyummaadhaaf lubbuu dheeressaa jirta. Tajaajila kennitu taanaan kennaan jirtu taanaan uummata irratti gadadoo ijaaraa jirta. Tajaajila kennaan jirtu taanaan ati diina uummataati waan biraa jechi biraas ibsu hin jiru tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf rakkoo tajaajila faanaa wal qabatee jiru irratti bireeksiruu fiduu qaba. Yoo isa irratti bireeksiruu finne qofadha. Jijjiirama bu'uuraa of finne qofadha. Uummanni sadarkaa barbaadamutti iddoo barbaadamu ga'uu kan danda'u. Bulchiinsi keenya miishinii ergama badhaadhina milkeessa kan jedhu sana milkeessuu kan danda'u tajaajila sadarkaa barbaadamutti yoo finne qofadha.